Waa'ee Waa Sumayyaa sadii dhiisita. dubbate, waa Waa'ee sadii irratti Sumayyaa ragaa dhiisi. gaafadhe. Yoo Waan dadhabde sammuudhaan nama akkana deemu malee bakka joonjoo ta'e akkanumatti deemu malee waan takka malee waan waa'ee qabu. Sumayyaa Laala Ragaa amma fiduu wanni qaba. wanni nuti adda baaftuuf hin jiru kunoo deebiseen jira Ooy moo akkam deebifne adda baafnu malee hadiisa bira qonnaa. sahiha Akkam Bukhaariiti. akkana lootee Abbaas bira qotutti. dhiifama wal dhaggeeffataa deema majaja isinis wal Waan amma irraa dhaggeeffataa dubbachaa deema. turte Ragaa irraa fidi. Munaadaraa kottu godhe ka irraa jedhu san fidi dafi. Munaadaraa godha jettee dhufte kan muslima dubbanna. hadiisa kamtu quraana kam keessaa fudhatte Waan munaadaraa yoo amma ta'e hin dubbachaa beeku. turte irraa Yoo kottu beente ragaa. taate beente naan jedhi yoo muslima hin ta'in. An garuu muslima jechuutti yaadee Kottu salaama si gaa. deema. Kottu Ibn gaa. Hasan hin faa jarri kun jiranii hin jiranii sitti haasawanii maalirraa haasa'uu barbaaddaati? Kalaas isaan jiraannaan isaan faana dubbadha. Yoo itti jiraatte immoo si faana dubbadha jechuun bakka bu'aa yoo jiraate bakka bu'aa buustee yoo immoo itti dubbatte ati bakka isaanii buutee si Tamaam dubbisa garuu jechuu ammoo barbaade. wanni siin jedhu ani namni musliimaadha akkana jedhaatiin hin deemu. Akhlaaqa musliimaadha qabachuu qabda. Ani dhiiraa wajjin ani dhiiraa ani maali wanni bakki kun bakka dhiiraaf beeraatii miti. Bakka al-adilla bakka galabaatii fi bakka maaliitii miti. Tanarra qulqullaa'u si barbaachisa jalqaba. Haqaaf qulqullaawi haqaaf haasayu. An dhiira an beera laa dhiira ta'i dubartii Laa ta'i asitti jechuun bakka kanatti hin amma bara dubbatu. amma laa waa'ee gara munaazaraa dabarra beekta suuta gisee khutbaa goonus giseenii fi masgiida deeyna faa darsii heddummeessinee kaninaa yeroonii fi jechuun kun gisee osoo likki goona amma garuu waa'ee munaazaraati waan ta'eef gaggabaabsaadha gara munaazaraa dabarra. Uf gadi qabisiin jechuudhaafi bar uf gadi qabisiin jechuudhaafi malee waan biraa. Ayyee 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 gara munaazaraa. Okay, maalirraa haasa'uu barbaadda? Waan irraa haasa'uu barbaadda? Fakkeenyaaf akkuma dura siin jee akkuma Waan irratti jalqaba haasa'aa jiru siin dhageessee jee jirta isa jalqaba? Akkuma dura siin jee laa bu'uura hin dagatin ati. Akkiniin siin jee ture atiitu munaazaraa godhamoo nan deemachaa jirta afaan keerraa kana dhage. Atii munaazaraa godhamoo bakka buufattee bakka bu'aan munaazaraa godha. Akka akka kiyyatti ani munaazaraan tante akka amma of ol kaaftu kanatti Akka ilmii hin qabne naaf galeetiin jira. Takkatti man si rukutuu barbaadeetu. Dhugaa sitti himaamina. Daqiiqaa takka lama bichaan si rukutuu barbaadeetu. Laa jechuun fakkeenya. Maal ati namni ilmii qabu si Laa galtee na rukutu. aslan ani dhiira jedhaatiin hin deemu. Dhiira jedhaan deemin akkanatti. Garaa dhiibaan deemin laa sirrii miti kun. Dhiiraa walitti dhuftee wala beeraa walitti dhufte akkana jedhaan deemu namni waa beeku. Namni waa beekuuf gadi qaba. Nama waan beeknetu si galtee Amma wanni beeraa waan naanu maal jedhan wanni beeraa saa. keessa hin jiru beektaa? Ee akkas hin jedhin kaati maali dhiiraa walitti dhufte maali Amma walitti dhufte kanaaf haasa'e. isin isin munaazaraa godhuudhaaf qophiidha. Haasawaa Okay, ati biraa maal irraa haasa'uu barbaadde? Isin Waan wanni irraa amala haasa'uu barbaaddu qofa natti wanni himi. amala baddallaa mee isin tumu isin wanni amala baddanii jamaa muummee kun wanni isin amala baddanii haasaa tokko giseeniif dubbattani mee qaantam kana keessa deemtanii itti fayyadamtan laa akkasii miti. Amma wanni irraa isin dubbachuu barbaade haasaa akkasii fayyadamoo osoo hin taane arraba fayyadamoo osoo hin taane Munaazaraa gochuudhaaf isin qophiidha mataan keessan. Nuti bar nuti munaadaraa wala mubaabalaa waan jettu kana gochuudhaa miti nuti. Nuti kanaa miti wanni goonu. Sii galaa miti isaa. Ahadiisaa fi Qur'aanaa fi hadiisa kanarratti haasofna. Jidaala ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aanatti ajaje wajaadilu ahlal kitaab wala tujaadilu ahlal kitaab jedhe warra kitaabaatiif malee siifii miti. Jidaalli muslimtoota biratti jibbamaadha. Sii galtee? Nuti ilmii jidaalaaf jecha hin baranne. Laakiin haasawuu barbaadde haasawi. Qasdii hidaayaatiin haasawii siin jechuu jira. Munaadharaan jedhin aslan min ayna ji'ita bihaadha. Mee tanuma si gaafadhaan. Hadiisaaf Qur'aanaa keessaa mee muslima munaadharaa godhi ka jedhu eessa jira? Moo anaan kaafira jettee yaaddaa? Ahla kitaabaati an si biratti? Mee tanuma naa kenni. Duraan Guddaa osoo hin ce'in amala kana muslima qabdanii munaadharaa ka godhi jedhu eessa isin argite? amala kana qabdanii Amala keessaniin beekaa barani isin keessatti kitaaba karaa Naaf kenni turanii. suma kana naaf kenni yalla quraana Hin hadiisaan beekaa. Amma deemnaami waa'ee munaadaraa muslima rakkoo munaadaraa godhi kan jedhu yoo jidaala godhi kan ilmi jedhu qabaate. eessa argite kanuma khalaas Kottu yoo asumaa ilmi jira qabaatte malee. munaadaraatti eritti bultee san kottu godhi. Amma kunoo ijoollee osoo hin taane Munaadaraa amma gochuun dura ati kunoodha. quraana hadiisaan deemta moo quraana hadiisaan ala deemta? Kottu munaazaraa godhi ilaali hoggaa sana. Munaazaraa godhi ilaali. Munaadaraa kana wagguu gootu quraana hadiisaan deemta moo quraanaan hadiisaaf ala deemta? Yani adil waan inni ati dubbatu irratti ragaa hadiisaa Laa quraana. laa laa Waan an dubbatu irratti munaazaraa wagguma gootu karaa quraanaatiif hadiisaatiin deemta moo sammuu kan keetiin deemta? adeeroo akkiniin siin jee ilaa. Akki siin jedheen hin Wanni jirtu. ati Akki siin dubbatu jedhe akki jedheen hin jiru. dhageega Akka quraanaatiin dhageega deemta moo akka isin quraanaatiif hadiisaan deemta moo sammuu warra kan keetiin deemta? Warri pheenxeen jiru nu jala dhaggeeffadhu gaa. Isuma Maal hedduu ati dhageessan si dhagaa. ani Dhaggeeffa. bar Ati waan yoo pheenxee dhageessan si si taasaan dhagaa. jiru. Ani Okkee akki siin dubbadhu. jedhe. Yaa gurbaa. Ayyee. Ati Dhaggeeffadhu baate. munaadaraa wagguu gootu. Mee gaafii qajeela si gaafadha. Ati munaadaraa wagguu gootu. Quraana hadiisaan deemtamu. Quraana hadiisaan deemtamu sammuu kan keetiin deemte. Akkuma jara peenteetti lallabdanii itti lallabu osoo hin taane laal. Haqni lallabuudhaan miti kan namatti gala. Allah Muhammad. Ati Haqni naaf lallabuudhaan kan deebisu namatti naaf gala. deebisa jee. Dhaggeeffadhu. Munaadaraa godha jettee dhufte. Dhaggeeffadhu. Munaadaraa godha Dhaggeeffadhu. jettee dhufte. Haqni lallabuu ni miti bara kan namatti galu kan nama gasseenu lallabuu ni miti bara yookaan immoo haasaa nama faana dhorkanii Okay. kiisa isaanii qofaan Munaadaraa haasa'uu miti. muslima munaadaraa godhi kan jedhu hin jiru. Quraana hadiisa keessa eessaa fidde ati? Yalla fides. Asuma irraa jalqabna. Amma isin irraa isintu dubbachaa ture, amma isin maal Ani dubbataa turtan? munaadaraa sii godha siin jedhe. Maal Munaadaraan dubbataa godhu siin turtan jedhe. amma Situ isin? munaadaraa godha jedhe fides. Isin maal dubbataa turtan? Isin maal Fifi dubbataa quraana turtan? Waa'ee hadiisa sheekaa keessa muslima munaadaraa godha ka jedhu fidi. Yalla. waan so waa'ee namaarraa dubbachaa turre isin amma tana maal dubbachaa turtan amma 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 gisee Maa osoo nuti deebitanii nuti nuti munaadaraa isaatu amma waan munaadaraa jiru hin dubbatin. hangana isin Muslima seene. munaadaraa gochuutti nama nuti. Muslima Maali munaadaraa godha ka sodummaan? jedhu fides. Daf ragaa fidi. Yalla Subhanallah. yalla itti fufi. Maaluma Yalla. sodummaan amma isin seene Ani isin sodaan sodaa wayituu amma qabu wallahi. Ragaa naaf fiddee jennaan wallahi amma kana si wajjin. Munaazara gochuun Saatii de bakka sodaachisee deemullee kana dhiisee haasa'eef maali? dhageeffee dhageeffee bakka Walla deemullee dhiisee la maali haajaa kiyya sodaan guutuu isin dhiisee si bila wajjin kana haasawa bareedaniif? Dhagiyaa bakka gaa. muslima Laa na munaadaraa godhi sodaatinaa. jedhu fidi dafiiti. Yalla. Amma dhiira Dhaggeeffadhu gaa taatee fi takkaa dhaggeeffadhu. taatee si ilaalame. Kee malee dhageessaami? Hin dhagaame. Dhaggeeffadhu. Dafii fidi Amma yalla ragaa dubbachaa naa fidi. turtee miti? Amma dubbachaa turtee miti? Ragaa naa fidi Kootu natti waan haasa'e. amma irraa dubbachaa turte Ragaa naa sanirraa fidi. Munaadaraa kootu godhi ka jedhu san fidi dafi. Munaadaraa godha jettee dhuftee ragaan muslima dubbanna. hadiisa kamtu quraana kam keessaa fudhatte Waan munaadaraa ka amma godhi jedhu. dubbachaa Daf. turterraa kootu ragaan dubbanna. Peenteen hin jirtu Munaadaraa jara gochuutti akkatti nama lallabduu nuti. sani Nuti munaadaraa muslima gochuutti haaseena nama jiru munaadaratti dhaggeeffadhu. nama nuti. Dhaggeeffadhu. Muslima wajjin munaadaratti nama nuti. Dafii fidi. Yalla. Daf. Yalla. Ati muslima? Muslimaa miti jedhi kaa. Si ilaalla. Haqiiqaa ahbaashaadhaas si baasu. Gaafiidha. Bakkuma kana si danquudhaaf jalqaba iyyuu. Muslimaati. Aha, ani muslimaa miti si biratti. Lala gaafiidha bar gaafii. Lala lala na biratti wala shayii gaa ansi gaafii. Ani muslima ee. Ani Muslimaati. muslimaatillee muslima jechuun si beeka. Ewa muslima jechuutti na beekta akkasiimi? Ee anillee akkas si beeka. Akkasuma jechuun yaadu jira. Imaamaa ofirraa qabda. Assalaamu alaikum naan jette. Sin beeku garuu ammoo assalaamu alaikum naan jennaan muslima jechuutti yaade. Inni dogongore yoo ta'e hin beeku. ani. Yoo Okay. beentee taate beentee naan jedhi yoo muslima hin ta'in. An garuu muslima jechuutti yaadee Kootu salaama si gaa. deebise. Kootu gaa koo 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 chaana chaana koo. Ishi ati muslima muslima warra rabbii la muslima warri Muslima lamaan yaa beeku warri yaa maqaa goobazan. Muslima lamaan warri beeku. maqaa ani. Muslimni muslim tokkichum. Quraana hadiisa nama Dhaggeeffadhu godhu. sitti. Quraana keessa quraana hadiisa Anaas keessaa naa fidi. lafi. anaas sitti ma dhaggeeffadhu gaa. Yaa gurbaa ragaa Anaas fidii. jechuun anaas sitti Jira ma dhaggeeffadhu gurbaan gaa. kun jarri kun Tafsiira si godhe. mataan jaraadha naga jira garuu sammuun jaraadha naga jira. Quraana Yaa hadiisa boo warri keessaa xeen munaadaraa godhi kan jedhu ragaa fidi. Daf. xeen hin jiru bar dhaggeeffadhu gaa laala waliif dhageenyee ati sana fudhachiisa si fudhachiisa hawaasni illee waa Ragaa fudhata. fidi siin jedhe ragaa Yoo fidi ati waan jettu kanumatti kanarra ragaa fidi. dubbatte maal godhash? Ragaa fidi yalla. Dhaggeeffadhu ashi. Wallahi rabbii kiyyaan kakadhe. Dhaggeeffadhu ati Haajaa kiyya muslima. dhiisee si wajjin bula yoo ati ragaa fidde. Yalla. Ati muslima jechaa turte dhaggeeffadhu sitti hima. Ragaa naa fidi. Ragaa naa fidi an Dhaggeeffadhu ragama sitti qofa hima. barbaada. Yalla. Yaa habiibi maaliif gaafii dheessita? Yoo dhiira taate gattaa hiikka Ani namni gaafii wayituu hin dheessine munaadaraa godha jettee dhufte irra sii deebi'e gaafii qabda maal irraa osoo dhaggeeffadhu barbaadde gaa siin jedhe hin ta'u munaadaraa gochuu dhaggeeffadhu gaa barbaadde jette isinii waa'ee munaadaraa munaadaraa irra godhi jira. kan jedhu Isinii eessaa waa'ee fidde munaazaraa irra eessaa jira. fidde Dhaggeeffadhu yalla. dhaggeeffadhu isintu waa'ee munaazaraa irra jira. Amma laa waa tokko sitti Ani hima munaadaraa irra dhaggeeffadhu. hin jiru gurba nuti munaadaraa irra hin jiru Dhaggeeffadhu gitti nutti gaa. hin fe'in. Pheenxeen hin jirtu kan akkanumatti kanuma giseenii fi waa'ee kanaa dubbatte kana fidi gisee waa'ee kanaa dubbatte kana fidi. Pheenxeen Yaa jamaa uummanni kun ragaa malee deema argitanii isin muslima mul'ataa kan jiraan dubbataa jiru. wallahi Dhaggeeffadhu ragaa waa malee tokko warra sitti deema. hima. Ati gurba nagaa qabdaa sa? Fayyaan kan kee jiru sammuun kan kee kun si hojjeta. Ragaa Wallaahi fidi siin jedhe ragaa fidi wagguu siin jedhu ragaa fiddee ittiin ceetu والله نحن Maali لا kun? نتكلم أي كلمة بدون دليل. واتق Jal واي jalli haqqi شريعة daliil راهن haati daliil. دبن رقاملي. Ragaa fidi yalla waan hojjetu. واتق واي شريعة راهن دبن رقاملي. Gurbaan ragaa malee jedha garuu ragaa fidi wagguu اسمع jedhan ragaan bira hin jiru. dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Si dubbadha dhaggeeffadhu khayroota kusi dubbadha. Ragaa Mee fidi dubbadhu yalla. fidadhu deegaa tokko ansaanaa sa dhaggeeffata. Ani Dubbadhu dubbadheen fixadhu ragaa fidi si eegu jira. Aya gu tokko naafaan hin dubbatin dhaggeeffadhu. Naafaan hin dubbatin dhaggeeffadhu. Amma dhiira jette eessa jette. Yaa Dhiirri hawaasaa amma ragaa yaa fitachuu sun dadhabe ragaa yaa jamaa. dhaggeeffadha Ayii waa bada tokko dhiira. dhaggeeffadha. Dhaggeeffadhaa dalagaa wahabiyyoota kan amma duraarraa Gurbaa ilaa nuti hanga waa har'aa biyyaa miti. gahee Waa biyyaan jedhin baga lammata lammata na bira rabbiin teessee anaa waa fi biyyaan jedhin isaan nuti waa walitti fide. biyyaa miti. Baga Nuti anaa waa fi biyyaa isin miti. walitti fide. Dhaggeeffadhu gaa. Tayyib. Nuti waa biyyaa ka jedhu illee ragaa naa fidi. Dhaggeeffadhu. Baga rabbiin anaa Waa fi biyyaa ka isaan jedhu walitti nuyi fide. waa Ati biyyaa yoo jedhu waa kitaaba naa hawaasni fidi. dhillu kun Eessaa fidde beeka. maqaa kana? Eessaa nuti Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Aboo kana Akka kun waa dhaggeeffadhu malee fakkeenyaaf ragaa wayituu hin qabuuti. Yalla. Dib dib dib. Bara isin Ragaa fidi kanuma si kunoo jira maal nama isin ragaa qabdaa isaa gurbaa? dubbachuu danda'utti hin dubbattan. Nama isin dubbachuu danda'utti hin dubbattan. Ati Ijoollee afaantu maayikii afaantu si qabe moo ati? Ragaa qabachiiftanii fidi kunoo maayikii hin callisa. qabachiiftanii Wallaahi irratti mucii si haasoftan. qabadhe. Gisee har'aa kunoo an jalqaba yeroo dhufe sitti hime. Ragaa fidi yalla. Ar Ragaa jalqaba fidi. yeroo dhufe maal siin jee? Har'a dhiiraa wali dhufte zimjii munaazaraa godhi siin Dhiirri tokko. dhiirri ragaa fidachuu hin Babbaaragii dandeessu dhiira akkamiiti? Isa kun. akka hayyootaan babbaaragii kootu irra dhiiraa hojii dubbadhu yeroo jalqaba dhufe. Dhaggeeffadhu haa ishee. Ati Ani raadiyoon kun taane si kasa dubbatu dhaggeeffataa jedhe. oolanii. Tayyib ragaa fidi ragaa waa Eshi lama si dhaggeeffadhu gaafadha. dhaggeeffadhu Tokko munaadaraa dhaggeeffadhu jette takka. dhaggeeffadhu eshi Lammaffaadha wahabiyya jette lamaan isaaniitu dhaggeeffadhu ragaa fidi. Yalla ragaa naa sobne. dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu amma ragaa si fida dhaggeeffadhu. Maal dhaggeeffadha isaa gurbaan ragaan Eshi dubbatu kun waan dhaggeeffadhu waa akkamiiti sitti isaa? fida dhaggeeffadhu kan dubbatinii duba nama afaan maal kun. Okay. Hin dhaggeeffadhaati ayya. Yalla yalla dhaggeeffadhu dhagaa isin hawaasni kana kun gaafii tokko lama sadi si gaafadhu gaafii tokko lama sadi na Gaafii gaafadhu tokkoon gaafii gaafattu tokko akka lama ragaa si fidduutti waan gaafadhu waan kana irratti gaafii ragaa tokko hin lama fiddeedhaati waan sadi tokko hin na beektu gaafadhu. wallaala jaahilan lafarra deema. Ragaa fidi. Gaafadha beekees dhiisees na laali dhaggeeffadhu. Ragaa fidi siin Tokkoffaa. jedhe waan dubbatti san irratti ragaa fidi. Yalla. Dhaggeeffadhu haa tokkoffaa. Halillaahu mawjuudun Gurbaa ragaa fidi. qabla almakaan bilaa makaan Ragaa fidi am laa. ragaa fidi ka Hada dura su'aal dubbatte san awwal. irratti kun ragaadhaa Hada miti. Alillaa su'aal mawjuudun awwal wala yaa maaliidha. ayyuha almushabbiha. Ismaa Gurbaa dhaggeeffadhu. arraba dhiisiiti ragaa fidi. Amma arraba Lala jalqabe. arraba fayyadamaan jiru dhaggeeffadhu isa. Ragaa Gaafii fidi duratti tokkoffaa. waa biyya jetta amma Halillaahu mushabbiha jetta. mawjuudun Gurbaa qabla khalqi almakaan bilaa ani si arrabsuu makaan barbaadu am laa. ragaa fidi. رقا في كل لا rakkoon qabu. مبتدع هذا Gaafii السؤال deebisi. نفسه هذا Gaafii السؤال deebisi. نفسه مبتدع رقا في سؤالك انا فو Gaafii deebisi. Gaafii ما deebisi. زي بدأ سؤال يكون وسؤال مبتدع الثاني هذا السؤال نفسه بدع وسؤال نفس الثاني الانسان تنجر رقا وسؤال في سؤال الثاني وسؤال يا الثاني جماعه سمية قرباك انا كم قوت وان وان ولا لا كان انا كم قوت waa'ee Sumayyaa وازلي dhiisita تبت waa'ee وازلي رتو Sumayyaa رقا dhiisi قفت yoo وان dadhabde سمونا nama انا كان ديمو مالي bakka جونجو ta'e اكرمت ديمو مالي gamuusi وان malee تكبوا waa'ee عنك Sumayyaa keessa رقا hin في galchu قربا waa'ee Sumayyaa hin galchu keessa waa'ee Sumayyaa hin galchu ati yoo dadhabde Ani nama bar si biraatti buusuu dubbatamuu danda'a. si Mucayyoon gargaara. bira hin jirtu si buusuu danda'a. Si obsa. Daqiiqaa La lama la qofa la si obsa. Daqiiqaa lamaan booda jalattuuf argita. Ragaa fidi. Ay waa'ee jechuun hin dandeessan ka kana rakkoon keessa maali yeroo nama dhiiraatti wali dhuftan dubbachuu hin Ragaadhaan dandeessan maali haasawi yaa jennaan gurbaa afaan qofaan babbareedanitti asitti horiitanii as miidiyaa horiitan nutti hin nan ta'in. beekaa bara akkana dheessitan amraa miti dhimma irratti na dheessaa turte maama beekanfaa jara gaafa dhumee warra himoo irra Gurbaa yaa'ee munaazaraa godhe na dheessaa turan gurbaan waan ani akkamiiti isa waan yeroon akkam afuufamu atiis akkas Ragaa fide. Ragaa fidi. Ragaa fidi. Wanni ana haasa'u kanuma. Maal jennaan isaa islaamummaa amma nama keessatti kuma tokko afaanii kanarratti qofa sila haasawanii sammuu qofa makaan haasawanii deema bilaa ragaa fidi. makaan Ragaa wanti amla haasa'u. Yalla. Daqiiqaa lama dhaggeeffadhu mattee gaa yaa jamaa. gaafii si gaafadhe Daqiiqaa afaan takka oromoo qofa si ta'u. jijjiira afaan Daqiiqa oromoo takka qofa obsaafe achi boodaan ammoo jala kanatu fagrita. Rakkoon qabu. Jechuun Ragaa naga fidii ka buusi dura naga dubbatte san buusi irratti. har'aa miti dur na dheessaa turtan naga buusi rakkoon qabu. Naga Maal si buusi dheessina rakkoon si qabu aboo dur na ta'ee dheessaa turtan gurbaa naga. yeroo meeqa si Dheessaa obseessa turtan. wallaalaan kun. Inti jaahil maa Gaafii si ta'arif shee. gaafadhe deebisi gaafii si gaafadhe deebisi. Gaafii si gaafadhe Gaafii si deebisee gaafadhe tasa gaafii deebisi. dura si gaafadhe deebisee. Deebisi. Eewa deebisi gaafii si gaafachaa jiru. Gaafii maal Halillaahu na gaafate mawjuudun dura qabla si khalqil gaafadhe gaafii makaan lama dura si bilaa gaafadhe gaafii makaan. deebisi. هذا السؤال الأول gaafiin Yalla dura waalaikum rabbiin salaam osoo bootaa fi kallattii hin uumin dura jiraate moo hin يعني مثل هذه الجهال وان وان بوحن قبل كانت تدين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ها waan bu'aan qabne kanatu je deema daal. Haqiiqa ahbaasha yaa jamaan wanni akkana isin wanni akkana isin godhuufani waan takka isinitti himan. Wallahi haqiiqaa jara ijoollee kanaadha isinitti mul'isuudhaaf. Haqiiqaa ijoollee kanaa ijoollee waan tokko hin beekne ijoollee wallaaltuu ya macarrashaa wallaaltuu xiimoo irraa wamaawama walitti ergiteeti deemtu malee akkuma peenteen azaan gootu kana isin garte. Peenteen waan dubbistu. Peenteen waan tokko hin dubbistu. Wala macaafuma hin dubbistu. Ortodoksii illee hin dubbistu. Akkanumatti bakka dhufaniitumaan walitti erganiitumaan Yohaannis tokko 14 lakkoofsa jaharratti ani karaa ani dhugaa ani jireenya jedhe jedhe sanuma wal qabsiisan karaas mukarrar. Jarri kunis sanuma. Telegiraama irraa walitti ergite mushabbiyaa waabiyaa wujuujuuju. Tayyib ragaan kan kee maali? Maal jettee dhufte amma munaadaraa godha jettee dhufte. Nuti munaadaraan goonu nuti jadaaratti hin amannu siin jedhe. Maalitti amanna nuti? Nuti haasawatti amanna. Waliin haasa'u, waliif ifa baasutti amanna. Munaadaraa godhu malee jette. Munaadaraa gochuudhaaf ragaan si deeggaru maalidha jedheen. Hin balleesse yaa jamaa. Kuni bar loojikiidha bar loojikiidhaan waan akkana namaaf galu. Munaadaraa gochuudhaaf ati munaadaraa gochuudhaaf ragaan si fayyamu maali? Rabbiin kan Quraana keessatti dubbate ahla kitaabaatiin jidaara godha jedha malee ahlu sunnati wal jamaadha yookaan muslimtootaan jidaara godha hin jedhu. Eessaa fiddee jedhin ragaan tokko kan. Eega sani arraba seene wahaabiyyaa isin warri wahaabiyyaa nuti wahaabiyyaa miti bineensi si haa nyaatuuti. Bineensi wahaabiyyaa si haa nyaatu. Wahaabiyyaa miti nuti wahaabiyyaa maqaa jedhamullee hin beeknu eenyudha wahaabiyyaan nuti wahaabiyyaadha miti. Nuti muslim maqaa rabbiin nu baasisa kanaadha. Quraana fadiisa qabanne waan bira siin hin jenne quraana fadiisa irraa naa fidi siin jedhe. Quraana fadiisa itti amantu ati. Wahabiyyaan maalidha isaa? Wahabiyyaan eessaa akka fuute eessaa akka akka fuute situ beeka. Nuti wahabiyyaa jennee hin beeknu nuti musliima ofiin jenne. Nahnu muslimuun. Nu'minu bil-Qur'aan wa bis-sunna. Hadiisa Nabi Rabbiitti alayhi salaatu wassalaam itti amanna. Qur'aana itti amanna. Isa kanatti amanna malee nuti falsafaa minaamina kan kee dhaka itti haasoftuu miti. Gaafii sirraa fuudhuuf jalqaba waan itti seentu haasa'uudhaaf takka gaafii gaafadhu jennaan isatu dide. Munaadaraa godha malee jedhe. Munaadaraa gochuudhaaf yaa wannaan kan kee maalidha jedhe. Gaafii tokko uffata. Wahabiyyaa jedhe. Wahabiyyaa jechuudhaaf ragaan kan kee maali? Hin jiru. Tayyib maal sii goona ree daba maal eessaa sii fuuna maal dhufneetiin afaan si kenna moo? Hada laa daliila alee. دليل ويتو رنجر أكلمت إيه قسني يا مو مشبهة هل الله موجود كذا هذا السؤال نفسه مبتدع قافين ما نكون متان إساتو وان بدعة دات وان هنجر وان حديث القرآن كيس هنجر إيسا في الدري كنافو أتي أكون واني سيني مولي برباد يعني jarri kun ummata wallaalaadha. Ummata telegiraamaa waa walitti erguu san booda namoo mari wannaadhaaf deebi. Laa cilma cindahum laa cilma lugati cindahum wala alfiqh cindahum wala tafsiir cindahum wala ayyi shay. Wannummaan takka wanna bira hin jirre. Ummata jidaala qofa baratee munaadaraa goonu jojojojojo. Maali kun aadaan duubatti afaan a'uuzu billahi min shaytaan rajiim. Waan akkana agarre wallahi ana astagrib yani. Assalaamu alaikum warahmatullah. Ibnu Hasan itti deebi'aa yalla. طيب ani jecha inni amma jedhe ayyuhal mushabbihaa jedhe san irratti jechi xiyya san gadi gaadha. Wanni hin barbaade jecha amma waan gizee kaase san irraa hin shabakata addaan kote. Jarri kun wujuudi rabbii wujuuda zaatiyyii gadi hin dhaabani. Rabbiin akka zaata qabu hin amanani. Kitaaba kana keessatti akka kaa'ametti innamaa wujuudan ilmiidha jedhan wujuudi rabbii. Ka akka gizee sinis hime sanitti wujuuda ilmiyyiin rabbiin jira hoggaa jennu ka wujuudi zaydin mathalan fi ilmina wa huwa husuulu suurati fi khiyaalinaa jedha. Yani namicha tokko keessa kan kee keessatti ati ofitti khayyalchiiftee jiraatudha. Jireenyi rabbiilleen kana jedhan kun asitti. Ha maal jedhanii wal wujuudu ilmiyyu huwa almuraadu hunaa biwujuudi illaahi ta'aalaa jedhan. يعني الذي يتخيلونه في داخلهم أو في خيالهم يعني دوبا eenyutu bakka kanatti amma mushabbihaa tahuu jiraadha dubbiin sinii galeera mee bakka kanatti haqiiqatti eega rabbiin subhaanahu wa ta'ala wujuudan zaatiyyi ni morman wujuudan zaatiyyi rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin qabu jedhan rabbiin subhaanahu wa ta'ala zaataan hin jiru jedhan الوجود العيني هو هو وجود الحقيقي للشيء كوجود زيد مثلا في ذاته خارجا عن علمنا وقولنا وكتابتنا فهو المراد بامتناع إدراكه في حق الله تعالى إذا jarri kun tokkoffaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala daataan akka hin jirre ni amanan lammaffaan ammoo eenyutu tashbiiha godhuu jirame wujuud al-ilmiyyi eegatee wujuud al-ilmiyyi jechuun ammoo namichoo tokko adiin kun ofitti khayyalchiisuudha kan jedhu. Keessa kan kee keessatti wujuud al-ilmiyyi malee saabita hin godhanii eenyutun rabbiin ilmoo namatti yookiin makluuqatti fakkeessuu jiraadha. إذا كان وجود علمي جتون وجود زيد مثلا في علمنا وهو حصول صورته في خيالنا إيجاته إذا وجود الله سبحانه وتعالى الذي يثبتونه هذا هو يقول الوجود العلمي هو المراد هنا بوجود الله تعالى كان نعم شبكة نبراي مسمبراي يا جماعة شبكان شبكان نبراي مسمبراي اوكي. Marwaan yoo haa dubbatu jiraatte sagaleen kan keessirri hin jiru. Alaa kulli haalin haqiiqatti duuba eenyutuun fakkeessuu jiraadha bakka kanatti rabbiin eenyutu fakkeessuu jira mee makluuqatti. Yaquuluuna lana antum mushabbiha akkasiimi isin rabbi fakkeessitanii eega jedhanii isaantu immoo isaan immoo nuhi kan rabbiin fakkeessuu jira. Rabbiin wujuudii isaadhaa argamni isaadhaa argamsi beekumsaati malee argama zaataati miti jedhan. Argamsi beekumsaa kun ammoo akka ati namichoo beektu tokko of keessatti kayyalsiisuuti keessa keetiin rabbi agarta jedhan. Keessa keetiin rabbi agarta. Yaani khiyaala kan kee keessatti rabbiin kana fakkaata kana fakkaata kana fakkaata kana fakkaata jettee jechuudha. Faahimiin eenyu duuba man alladhii shabbaha Allah subhanahu wa ta'ala bil makhluuq. Rabbiin fakkeessuurraa dhorgamuudha. Laa nufakkiru fil khaaliq innama umirna بأن نفكر في المخلوق كما أمرنا الله سبحانه وتعالى الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. إذا نحن مأمورون أن نفكر في المخلوق وليس في الخالق. Inni asitti sabachiisan kun immoo tafkiira rabbii isaanii keessa isaaniitiin beekuudha. Khiyaala isaaniitiin. Rabbiin khiyaala ni beekama. Kana gaafin tiyya man alladhi shabbaha Allah subhanahu wa ta'ala idhan bil makhluuq. Salaamu alaikum. بارك الله فيكم. Ibnu Hasan. Kanuma dubbatu fedhe ustaad تفضل. Tanuma dubbachuu feete hayyee sirraa qeeballe darsii markaza yaani gaa darsii yeroo biraa goonaa guyyaa jumaa yeroo geefaa. Amma waa'ee dubbachaa osoo jirru na gabbuusanii beektaa? Mee isin Tayyib. Kana keessaa nam tokko mee namni ani ilmiin qabaa jiru tokko naas gadi hin buusina maayikis narratti hin qabina mee egerraa tanaaf isin rabbi walitti nu fide yaa jarane yaa jarane baay'ee tokko isinii hawwaa ture eegarra naaf isin rabbi walitti nu fide kottaa ni dubbanna. Darsii immoo hin godhina darsii yeroo biraa yoo goote rakkoo hin qabu. Har'a immoo waa'ee Darsiillee darsiidhaati hin waa goonu. hundaa'u dhiifadha kompiitara illee ni qabda maashaallah isinii garreerra. Waa'ee darsiidhaa immoo yeroo biraa nu ta'u har'a waa'ee darsiitiin kan dubbachuu barbaannu. Ni galee waa'ee darsii masgiida illee goona. طيب. Amma mee namni muna mee طيب. Namni anaatu ilmii qabaa jiru isin keessaa nama tokko kan hojii dubbannu. Yalla. Okay. Deebii duraan ustaada wal si gaafatan sun deebii irratti kennuu hin dandeessu ragaa ragaa Yalla irratti yalla yalla jira mee nama ragaa tokko san nama tokko deebisi. Nama tokko. Hundi addee ilmaan haasaa osoo hin taane nama tokko qofa barbaade kan na wajji dubbatu. Anas waliin dubbatu jira. Nama tokko Gaafii waliin dubbatu duraan jira. gaafatamte san deebisi Habibi barakallahu fiik. Gaafii duraan Nama gaafatamte tokko nama sani tokko barbaada. deebisi. Rakkoon qabu nama tokko barbaadaa isiniin jee. Atiin hojii dubbata? Tokko ani si waliin dubbadha garuu gaafii gaafatamte san Atiin hojii deebisi dubbata? rakkoon qabu waliin dubbadha. Rakkoon qabu waliin dubbanna garuu gaafii Atiin hojii gaafatamte san dubbata? deebisi. Dhaggeeffadhu hayyee Ee hayyee na'am. dhaggeeffadhu. Okay, Ibnu Hassan nama haala dubbachuu barbaada jechuudha. Hayyigaa hawaasni warra jala kana dhagaa. Anaaf Ibnu Hassan malee nam tokko maayikii malatee nurratti hin dubbatin. Nallee gadi hin buusin. Yoo dhugumatti ilmiin isin bira jiraate anallee gadi hin buusin dhaggeeffadha. Ibnu Hassan. Si dhaga'uun jira. Gaafii gizee Dhaga'uu gaafatamte jirta. deebisi Gaafii rakkoon qabu nyaasa. Gaafatamte deebistee gaafii gaafatte. Walumaa galatti gaafii gaafatamte deebistee gaafii gaafatte. Kanatti aansuudhaan waa'ee Abu Muaz waa'ee Abu yaani eenyu awwal jette maal jettan? Waa'ee isaa achumatti dhiisi waa'ee isaa dhiisi. Amma gaafii kiyyaa fi keetii walitti tarkaanfate. Gaafii sii qaba. Gaafii sadi si Habibi ani gaafadhe gaafii gaafii sirra sadi tarreessitee na gaafii gaafatte. Barbaadu gaafii gaafatamte Isma deebisi. isma isma amma Nami yoo akkas haqaan akkuma dubbatu isaan ta'in dhufte. gaa akkuma isaan ta'in gaa laa xiqqoo warra aqlii qabaadha walirra aqlii qabaadha dhaggeeffadhu gaafii sadii gaafatamta gaafii sadii gaafatta gaafiif deebii walii kan namaa deemama darsiin hin godhamu si galee gaafii gaafatamte deebistaa gaafii gaafatamte si galee kanaaf gaafii tokkoffaa هل الله موجود قبل خلق المكان بلا مكان أم لا؟ هذا السؤال الأول. Kana booda gaafii lama si jira gaafii tokkoffaa kana deebisi. Yalla. بارك الله فيك Afaan Oromoo si حبيبي deebisa. Gaafiin gaafiin xarhii Afaan sirratti Oromoo si godhamee deebisa. Gaafii saniif deebii deebisiiti. Habiibi Rakkoon qabu afaan Oromoo si wallaahi deebisu. akka feetetti waliin haasofna. Ila Rakkoon qabu afaan afaan Oromoo Oromoo si yoo deebisu. beektan afaan Oromootii Afaan miti Oromoo si wallaahi deebisa. afaan feetii waliin haasofna. Ila afaan feetii Esh waliin esh haasofna. Dhaggeeffadhu afaan Oromoo si deebisa. Yaa Walli afaan Oromoo istana afaan Arabaan dhaggeeffadhu fa'a. laale Dhaggeeffadhu hattaa gaa. hoggaa haasoftuu si dhaggeeffatuun ture yoo adaba kan qabaattu Eewa taate eewa بارك الله فيك. Yoo eewa hattaa dhaggeeffadhu hayyee. ila deebii Isma gizee yaa. Gaafatamte mas'alaa gizee gaafatamte deebisi. La Deebii gizee gaafatamte mas'alaa gizee waa'ee gaafatamte deebisi. sadii gaa inni يا جماعة والله أنا jaahila wajjin dubbatuu hin danda'u. Jaahila kute waa'ee isaa dhiisi wajjin waa'ee isaa walii dhiisi dubbatuu hin danda'u. dhaggeeffadhu si gaafadhe afaan Oromoo si Naa. deebisa. Mee dubbadhu ishii maayikii sirraa qabadhaa dubbadhu. Maayikii sirraa qabadhaa dubbadhu meeti. Moo ati narraa maayikii qabata? Laa kutte kun olaa dheefa. Eessa kutte? Abshir, abshir Deebisa. sii jirra, abshir, abshir. Jirra jirra abshir. Heddummaatanii jirta. Yalla gaafii isaa Madad dhageessanii jedhu mi? kun. Laa Kaabjee abshir, sama'ee abshir jirra yaa abshir. jamaa Abu Maaz madad jirtu Eh, Jirra jirra. Maal maalirraa dubbatuu feete? Gaafii gaafii qabda moo kam? maalirra jirtu madad Gaafii gaafannee Madad. turre barra. Sumayyaa qoy gaafii irra jira. maal Madad Waan yaa irra jirru Allah. calma jira. Waan irra jirru calma jira dhaggeeffadhu si gaafii irra Meeshi. jirra inni. Sagaleen koo ni jira. Ila Gaafii qabda yaa moo kam? jama yaa jamaa lahada Abul Abbas dhiifama dhiifama hundi keessanuu yaa jamaa Aboo nama dhaabi gaa buuftanii Abul Abbaas hojii nama dubbanna. buuftanii Yoo waan tokko kaatanii dubbisaa gaa. baqattee jedhina ila ila Nama shani wallahi maa haqarratti soyitan. nama hin baqan nama La haqarratti nama nama hin shani baqan maa soyitan. Nama tokko. Sagaleen Eenyu koo ni dubbata jira mee as keessa? Sumayya. maaf na buuftan maaf na buuftan. Eenyu si buuse? Anaa si buuse? Hello. طيب طيب gaafii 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 duraan gaafatamte Maa deebisi ka eefa ka gabbuutee maa na awwal buustee si tam gaafatee deebita amma? san gaafii awwal si gaafate san deebisi barakallahu fiik. Gaafii si gaafatamee jira. Gaafiin si gaafatamee jira. Ati yoo deebisuu hin dandeenye nama sadii afur shanii asirra teessan. Nama kana dabarsi. Yoo dandeesse deebisi. Yoo deebisuu dadhabde immoo kunoo Abulabbaas jira. Anuma Abbaan si waliin caalee jira. haasaa Asirra guuttanii gaafii jirtan kunoo. gisee gaafii duraan Deebisuu yoo dadhabde ustaad jara awwal si kanatti gaafate kenna. san deebisi fi Yookaan eegas amma waliin biyya haasofna. jala jira naa ol baasi. La yookaan amma biyya jala naa ol baasi. Lagaruu Yoo jecha deebisuu lagaraa dandeesse nama. deebisi. Ila ila yaa eenyu maqaan isaa madad yoo Yaa xuncaa habiibi, taate xuncaa yaa miti wanni daliilaan wajjin habiibi, haasofna. habiibi gaafii gaafatamte deebisi. Ani cal jedheen jira boo maaliif jennaan mormi moromaan koo gaan bu'aan Yalla qabu waan yalla yalla ta'eef cal cal jii jedhe. ati calma jii warri biraa jira yalla dubbadhaa ka biraa gaafii Abba deebisaa. innu madad zahmaan godhimme haasawa ilmi malee haasawa baay'isuu miti Sagaleen wanni koo Abu namni irraa Maaz hin baratu jiru. gartee haasawa Sagaleen baay'isuu koo haasawa dheeraa haasawa osoo hin taane haasawa firee qabu Ammallee haasawa ragaa haasawa tartiiba rakkoon qabu qabu. ka akhlaaqa nama Eewa islaamaa isaa haasawanii isaa fi Ibn eewa Hasan wajji gaafii dura eewa ustaaz awwal si gaafatan deebisii fi baada sanii ni walumaa gaafatta galatti yeroon dheera jira sirraa fuuna tokko yoo qilleensi buuse itti deebine abshir yoo jabaa taate akka amma fokkortu kana osoo hin taane bi'adab Tokko yaani jira. bi'adabi akkuma kana islaam akkuma kana bi'adabi laa musliimiin shakka bikulli laa adab shakka laa gaafii shakka gaafatamte Isa san kamidhan? dhagayamaa ture waan ta'eef isa san deebisiiti rakkoon laa qabu yoo shakka isa deebiste maa Mana. rakkoo maal qabaati yoo deebisteetiin rak gara gaafii itti aanutti illee ni fufta isaaf deebii laa kenni baada sanii itti wanni fufta inni Abi haasa'u Ibn Hasan waanuma wajji yeroo malee waa'ee gaafii Idduma masalaa kana miti. diin irraa osoo hin taane waa Maal yeroo kun asii fixu akkas kana ta'ee jira. jechuu hin barbaadu. Amma walumaa galatti gara mawduu'a dubbii dabarree achirra munaazaraa gochuu barbaanna. Yaani kan nuti barbaannu mawduu'a dubbii bakka barbaannu sanitti waan barbaanne sanirraa munaazaraa godhuu barbaanne sanitti munaazaraa goona malee akkana jechuun akkami? Bakka akkana jechuun akkami? Kun jechuun maal jechuun waa'ee kanaatti pheenxeen hin jirtu kaasii afaan daddabsaniituma asumatti haasawa yeroo fixan osoo hin taane gara mawduu'aa dabarree jira. Ibboo deebi'uun hin jiru. Waa'ee kanarraa. Gaafii namtichi isin warra sirra jiru kanarraa namni gaafii kana nan deebisaa jedhu harka ol qabaa yoo gubbaa kanarra hin jiraanne gadi ol baasaa gaafiin akkana jedha. Halillaahu Naa waliin mawjuudun dhiisaa. qabla khalqi Barakallahu fiikum. makaan Naa waliin bilaa dhiisaa. makaan am laa haza su'aal. Rabbiin osoo bootaaf kallattii hin uumin duratti jiraate moo hin jiraanne? Namni gaafii Marhaba. kana deebisu yoo isin keessa Dhageessan jiraate madad gubbaa madad deebisaa. Yoo hin jiraanne jalaa ol baasaa. madad dhaggeeffadhu. Naam. Gaafiidha. Gaafii isa san hin dandeenye deebisuu hin beeku jedhiiti baga kana takhaxii taana Lala bu'uura rakkoon kun qabu qabu hin beeku rakkoon jechuun qabu. kee agarsiifteetta. Gaafii gaafatamtan. Hin beeku Ati yoo jechuun kee dandeenyes jalaa ol dhaggeeffadhu baasaa. wal dhaggeeffanna wal Yaa dhaggeeffadhu habiibi. dhaggeeffadhu yeroo ta'u. Hin Gaafii danda'u jechuun gaafii kee gaafatamtanii siin jirtanii bara. deebisaan jedhe inni siin deebisa rakkoon qabuuti. Deebisi. Laakiin Yallaa isa san deebisi. dadhabeen jira jettee taate Wallahi amma maayikii maal qabadhee si jennaan dhaggeeffadhaa deebisi. Maayikii qabadhee si dhaggeeffadhaa laakiin deebisi. gaafii isa san hin danda'u hin beeku jechuu agarsiifteetta rakkoon qabu sanii hin gabaabbanne. Amma gaafiin hankee meesa akkam jedhu wal faallessuu keenya beekuudhaaf ifa naa gashi. Gaafiin kiyya akkana jedha yaa habiibi irra sii deebi'a. Gaafiin kiyya akkana jedha. Halillaahu mawjuudun qabla khalqil makaan bilaa makaan am la? Rabbiin osoo bootaa hin uumin duratti jiraate moo hin jiraanne? Yaani kallattii jahan walumaa galatti afaan Oromootti Rabbiin boota yaani kallattii Marhaba. jahan Amma ati akkam jettaa jahan wal kana faallessuu osoo keenya hin uumin beekuudhaaf ati duratti ifa naa jiraate godhiitii moo hin madhabiin jiraanne? kiyya akkanaa jettee baada Lala kana yoo kan wal faallessu nu taane qur'aanaa fi hadiisa kan faallessu yoo taate baadaa kana lala hin sirratti rakkoon qabu. deebisa. Ati Ani akkam waan jettaahi dubbadhu irratti ani akkanan jedha adillaan sii ragaan dubbadha. kiyya kanaa jedhii dubbadhuutii baadaa kana walirra Dhaggeeffadhu dubbatuu gaa. dandeenya jechuu akka Dhaggeeffadhu kanaan deemuu gaa. dandeenya. Ani kan dubbadhu irratti adillaan sii dubbadha Abul Abbaas. Dhaggeeffadhu. Waa'ee achi as maqeen jiru. Amma gaafii an si gaafadhe kallattumaan deebisi. Afaan Oromootti. Rabbiin osoo kallattii jahan hin uumin duratti jiraate moo hin jiraanne? Tafaddalu. Sagaleen kan isaati moo kiyya? Ikhwaan. Dhagahaan jiru waan inni jedhu. Dubbadha Sagaleen amman sana dhagama nama nu biratti ni fakkaata. dhagama sagaleen Alaysa keessa. kadhalik? Eenyu inni banatee Abbaa Caalii? Sagaleen kan isaati moo kiyya? Dubbadha Abul Abbaas sagaleen keessan nu biratti ni dhagayama sagaleen keessan itti fufaame. Yaa jamaa'a. Sagaleen kiyya moo kan isaati? Jira sagaleen kee Ayyee. jira jira dubbadhu dubbadhu. Gaafii dhageessee mi? Gaafii dhageessee? Habibi gaafii dhageessee? Okay, eenyudha kan buuse? Deebisaan eenyudha kan buuse? Yaa Allah hin jiru an. Yaa jamaa sagaleen kiyya dhagaamaa hin jiru isinitti. Sagaleen kee ni dhagayama. Kiyyaan dhagamu si biratti? Jira jira bakka amma ni dhageessaa mi gaafii dhageessee? Gaafii dhageenyerraa namni si wajjin eegale ni bu'e. Laala nama dhiisa kana maaltu gootan mataa keetti hin dandeessu? Abshir itti faana jirra. Laa isaan wajji waan eegalteef isaanii wajji itti fufta waan ta'eef yoo isaan immoo kan deebine taate نواصل معك rakkoon hin jiru. Eela dandeessu taanaan itti oofi itti oofi yoo dandeessu ta'e itti oofi yoo hin dandeenye ta'e immoo nama biraatti dabarsi. Mama Abshir. booniyyee illee dhufee jira yoo dandeesse tafaddal atuu dandeessa. Abul Abbaas eenyu namni deebisu iddoo sagaleedhaan isin jeequ waan seenaa jiruuf ba'da san yoo achi keessaa bahe isinit deebi'a. Abul Abbaas deebisa yookiin Ibn Hasan. Yaa Ibn Hasan warra jalqaba dubbii kanaa didee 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 bee waan ta'eef yookaan booniyyeedha dabarsa jira. Booniyyee isaa yookaan immoo nama biraatti dabarsa. Muhammad Bayaan jedhi gaaboo mica arraba dhiisi Muhammad Bayaan jedhi Muhammad Bayaan jechuu kanaatu ittoo ma dawaadhaa miti hoo maal taate? Marhaba marhaba dhiisi Muhammad Muhammad Bayaan Muhammad jedhi Bayaan dhiisi irratti. Waan ibsasa. Fayyadamu barbaada. Fayyadamellee nallee dhibe. Ay ammaati Abul Abbaas. Amma warruma dhufe tollee jechuun waa biyyaa. Bakka isaan turaa hin gadi bahuu jira. Marhaban. Gaafii Yala kan kee tafaddal. dhageenyeerra laakiin ati akkam jetta isa jedhu kana achirratti nu ibsiti. Erga kana irratti waliin dubbannaa jechuu Quraanaa fi hadiisa fahmii warra duraaniitiin sammuu keenya fayyadamnee dubbatu osoo hin taane Yalla yalla akka gaafii dhaabas Rabbiin gaafii jedheen deebisi. akka Rasuulli Quraanaa alayhi fi salaatu wassalaam waan feete irratti dubbataniin deebisi. waliin mari'anna. Abul Abbaas gaafiidha waan ta'eef feetu Dhagama Quraana irraa fi feetu hadiisa irraa fi feetu ummata salafaa irraa fi bakka feetee fidi gaafiidha gaafiinis gaafatamte deebisi san booda gaafa deebiste adillaa wajjin gaafii naa deebisi gaafii si gaafadhee ture gaafii deebisi yoo dandeesse deebisi yookaan nama biraa dabarsi. Wai Barnaa takka gale jedhee gaafii kan keeti. Laakiin wal faallessuu keenya beekuudhaaf ati fakkeenyumaaf Qur'aanaatii fi hadiisa faallessite moo anatu faallessaa beekuudhaaf ani akkanan jedha sin hoo akkam jettan isa jedhuun gaafadhu akkasitti gaafadhu. La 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 an akkanan jedhaa isin akkam jettan bara ani isin hime jechuudha bara kana ani yoon Marhaba isin ati waan waan hadiisa takka Qur'aan dhaggeeffadhu gaa marhaba amma isin barachuu akka kana jechuun kee kuni barnoota malee waa'ee gaafii deebiitiin ilaala amma Abul Abbaas gabaabumatti gaafii kana marhaba yoo deebisuu marhaba dandeesse marhaba dhaggeeffadhu gaa gaafii kana yoo deebisuu dandeesse abbaa kiyya yeroo walitti hin gubnu deebisi yoo gaafii deebisuu hin dandeenye immoo hedduu jira kan ni dabarsiif. Rakkoon qabuuti laakiin baagaa hin beeku yoo ta'e soofuu rakkoon qabuuti hin beekuun afaan hin illee hin dubbatama yaa jamaa yeroo garii immoo akkuma kanaan deebisii qofaan illee hin deebifama rakkoon qabu isin deebisa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam waan kanarraa gaafatamanii fi rawaahu al-Bukhaarii akkuma imaam al-Bukhaariin odeesseeru keessatti kaana Allahu walam yakun shay'un ghayruhu jedhanii akkasitti dubbatan rabbiin turaate ila walam yakun shay'un ghayruhu isaan duratti wanni takka illee hin jiru turaate jedhan. Hayyee baadaa kanaa hoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aala riwaayaa tokkoon kan qalamii khalqee jedhu jira arshii khalqe jedha. Baadaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala baadaa arshii khalqee raawwate huwa alladhii khalaqa as-samaawaati wal ard samii fi dachillee baagaa khalqee raawwate akkuma Imaamu Axxabariin tafsiira isaaniidha suuratu Alhadiid irra dubbataniira thumma istawaa cala alcarsh baadaa kana ay calaa wartafac arshii oli ta'e Oyda, jedhanii rasuulli oyda, rabbiin oyda. subhaanahu wa ta'ala qur'aana keessatti dubbate. Kanaafuu Daqiiqaa, rabbiin daqiiqaa. subhaanahu wa ta'ala na dhagoo jirtaa miti sagaleen Obbo kiyya Takka. jira. Abu Naam. Abbas obbo tokko. Yeroo tokko. Dhiifama. Yeroo takkaa miti. Waa'ee istawaa waa'ee istawaa keessa hin jirru bar. Waa'ee istawaan seenin gaafii Deebise tartiibaan deebisee oofna. moo hin Waa'ee deebisne? istawaa seenee hin jirru bar. Kan nuti itti jirru waa'ee istawaa keessa hin jirru. Kan nuti itti jirru waa'ee rabbiin osoo waan kana hunda hin oomin duratti jiraate Ilaa moo hin gaafii gogaan jiraanne. ilaa bu'aan qabu. Madad na dhaggeeffadhu Lala yeroo lala takka. qoy Gaafii egaa itti gogaan dabarra bu'aan itti qabuuti. dhufna. Sii deebiseen jira moo siin deebifne? La Hin deebifne itti jedhe. itti dhufna Takkaan itti deebisteetti dhufna. jedhe. Itti dhufna. Itti dhufna. Gaafii kee tartiibaan itti dhufna. Waa'ee istawaadhaa kanatti irraan tana bal'ina hojii Deebifteettaa takkaan seennee. hin deebifne jedhe yaa madad Dhaggeeffadhu maal gaa. taate? Dhaggeeffadhu Yaa gaa. dhiira maal taate? Waa'ee Dhiirri amma bara dhufe bara istawanna dhiira jalaa ishee kutte. turaate maal taate? Istawanna jalaa kuttee bara istawanna jalaa kuttee bara. Osoo waa'ee kanaa deebistee moo hin deebifne asiin hin jeeyini gama istawaa dabartee bara. Si galee Marhaba. Ayyee waa'ee deebiseen jira moo hin deebifne? waa'ee istawaa bal'inaan itti deemne. Dhaggeeffadhu Deebiseen gaa. jira moo hin deebifne? Rabbiin hayyee dhaggeeffadhu Deebiseen si jira dhufna moo hin hayyee. deebifne? Akkana jettee turte. Siifin himu Deebiseen jira jira moo hin dhaggeeffadhu deebifne? haa duba. Siifin himu jira dhaggeeffadhu haa. Deebiseen jira? If siifin himu jira dhaggeeffadhu. Deebiste mun deebifne Deebiseen siifin jira himu moo jira hin deebifne? dhaggeeffadhu. Deebisiree kanuma bar deebistee takkaan hin Dhaggeeffadhu. deebifne. Jecha gabaabduu. Siifin himu jira siifin himaa dhaggeeffadhu. Deebiste moo hin deebisne siifin Deebisteetta hima. jedhe. Akkana jedhe. Akkana Deebisteetta jedhe. takkaan hin deebifne. Akkana jedhe. Akkana jedhe. Rabbiin osoo waa tokko duratti Deebisteetta osoo moo waa hin deebi tokkollee deebiseen jira moo hin hin deebifne? uumin Deebisteetta takkaan hin dhaggeeffadhu gaa. deebifne jedhe. Dhaggeeffadhu afaan Wal dubbatiin. dhaggeeffatuun waan biraa Caljeese maal dubbatta kun dhaggeeffadheemi. deebi'eera moo hin deebine? Kun Caljeese deebi'eera moo hin dhaggeeffadheemi. deebine? Caljeese Madad kun dhaggeeffadheemi deebi'eera moo hin dhaggeeffadhu. deebine? Laa dhaggeeffadhu asitti maa jira? Deebi'eera takkaan hin Anuu deebine sitti jedhe. Deebi'eera anuu sitti takkaan hin maa jira deebine jedhe. dhaggeeffadhu. Anuu sitti maa jiru dhaggeeffadhu. Deebi'eera Anuu takkaan hin sitti deebine jedhe. anuu Gabaabduu sitti bara. maa jira dhaggeeffadhu Dhagootti hin kaa. jiran ani jedhe. Aya dhaggeeffadhu sitti maa. Deebi'eera moo hin Dhaggeeffadhu. deebine kun? Dhaggeeffadhu Kana kaatu deebi'eera sitti moo hin maa. deebine? Yaa yoo Sitti maa deebi'ee jiraate dhaggeeffadhu. Akkana jedhe. hin deebine jedhe takkaan. Akkana jedhe. Hin Rabbiin deebine osoo jedhiitii waa baadaa kana tokkollee dubbatta. hin uumin duratti jiraatee jette. Rabbiin osoo waa tokko Deebiseen jira moo kallattii hin jaan deebifne? samii, arshii, kursiyyii Deebiseen jira moo osoo hin kana deebifne? duratti kana dura osoo hin uumin duratti Dhageessee jiraatee madad jiraa jette. deebiseen jira moo hin Akkana moo deebifne? kanaa miti. Bar gaafii Gaafiin keetti deebi'eera baasu moo hin jira. deebine? Deebii keetti baasu jira bira dhaggeeffadhu qaba. Seera Laala jara mal akkam dubbatu. wanni nuti adda baaftuuf hin jiru kunoo deebiseen jira moo Ooy hin akkam deebifne? adda baafnu malee Hadiisa bira qonnaa. sahiha Akkam Bukaariiti. akkana lootee Abbaas bira qotuutti. dhiifama wal dhaggeeffataa deema eenyu madad isinis wal dhaggeeffataa nu deema. Du'a Yookaan maaloo bira sa'aatii Laa qotu Muhammad gaafii yeroo takka deebiste. Muhammad Bayaan yeroo takka Gaafii deebiste yeroo takka adda Muhammad baafnee kana laa dubbatte jennee deebiste hin deebifne waan jedhiti. dubbatte ifa baafnee deemna bara. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu Waan wassalaam dubbatte kanarraa ifa baafnee gaafatamanii bira dabarra. deebisaniiranii Yaa deebisan deebiseen jira moo hin deebifneen? Kanuma qofaan dhaggeeffadhu himi. hadiisa dubbate. Akkan deebiftetti Dhaggeeffadhu akkan hin deebifne. dhaggeeffadhu Natakhaxaa hadiisuma bacdeen. rafaa Baadaa kana لا حول ولا gaafanne gara قوة biraatti. إلا بالله لا عليك يا حبيبي Deebiseera اسمع moo hin deebifne? dhaggeeffadhu kun sirratti hin jiru Wallaahi jarri kun wanni isaan dhaggeeffadhu fedhan gaa jarri kun wanni isaan yaa fedhan habiibi duba hin deebi'eera moo dhaggeeffattu hin deebine ummati kinoo hin shaahid dhaggeeffattu hin dubbadhu mee dubbadhu maayikii sirraa qabadha hin dubbadhu mee mee hanqifee deebi'eera bar dubbadhu lafti sammuu takka yeroo lafti tokko takka carraa bar naa kan yeroo tokko deebi'eera carraa naa kan takkaan hin deebine jechuu qofaadha waa lama waa lamman keessaa takka filatudha dhaggeeffadhuu qofti bu'aan buuftuuti deebi'eera takkaan hin deebine tanuma qofaa kan hin barbaadu deebi'eera takkaan hin deebine afaan oromooti bar kan dubbatu jiru maal ummata dhamaasuu barbaadda kun bar ifa galaadha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam kanarraa okay fitattee gaafatamanii deebisaniirani oh san hikaaya si godhe deebi'eera kan naa okay deebiftudha fitattee deebi'eera takkaan fitatteesh hin deebine fitattee jettee tanuma qofa fitattee fitatteesh dhaggeeffadhu yeroo tokko haasawu haasawu Gaafiin kee deebi'aan kee akkana ture. Dhaggeeffadhu. Deebisiin kee Rabbiin osoo bootaaf kallattii hin uumin duratti jiraate moo hin jiraannee jennaan osoo bootaaf kallattii hin uumin duratti Rabbiin jiraate jette jala murtee. Kana moo kanaa miti? Kana moo kanaa miti? Kana yoo ta'e kana. Deebi'aan kee Rasuulli yoo kana Rabbi hin taane alayhi kanaa miti. salaatu wassalaam akkana jedhanii akkasin naa qabadhu. Eewwa. Na'am Kanaa miti? na'am deebi'eera jechuudha Kanaa miti? deebi'eera deebi'eera deebi'eera. Kanaa miti? Anas Ishi ebali deebi'e moo hin deebine naa kanuma sitti kana deebi'eera dhaggeeffadhu gaa. Anaa deebi'eera moo sitti hin kana deebine kanuma dhaggeeffadhu. Anaa sitti anuma kana kanuman jechuun dhaggeeffadhu. jira deebi'eera moo hin Anaa deebine sitti kana ishi dhaggeeffadhu gaa. Anaa sitti kana deebi'e moo hin deebi'eera deebine anaa takkaan hin sitti deebine kana. jedhe kalaas Yaa adeero amma anaatu gaa sitti kana maa akka maa gurri kee hin jiru woo maal isa akkana woo yookaan of biraa fida maal hin dhageessu dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu anaa deebi'eera sitti jechuun kana wallaalteeti naa deebi'eera jedhe mee deebiste mee moo haqi hin dubbadha arrabi keessan haqi deebisne. dubbatu hin danda'u isin Dhiifama haati Laa mana قل kanaa الحق mana ولو كان مرا sagantaa ana نبي ربي عليه Abdullah الصلاة sagantaa والسلام haadha manaa osoo mijaa dhag kanadha. Sagantaa maayikii yaa woo gabbu'e. Maal iyyitanii Abu Muwaaz bilbila biraan jiru. Nagaa miti? Nagaya wallaahi baay'ee tokko nagaya jarri nama dhagoogaa jechuun osoo gaafiin Maal deebisee waan biraa haasawaa. taatanii eessa ba'anii Ameerri Kaalid? Eenyutti mana dhiisee deeme? Hiluwaa. Kota deebi'a ol tokko hin bahinaa mee kota ol deebi'a har'a guyyaa dhiirti dhufte Qoyi kana. natu Har gadi tokko buuse madad natu gadi buuse maaf iyyama? Ahaa sii gad buuse dachaasi naa ol tokko tokko naa ol An dachaasi. sababiin Gurra qabee maali waan waan isaan dubbatamaa ta'an baruun qaba faamilii hawaasa maaltu agarsiisaa dubbatamaa fayyadu. ture? Naa himaa. Wanni dubbatamaa Komentii ture moo barreessaa mee maaltu dubbatamaa ture? Haaya. gaafii deebii irra ture. Hayyee. Gaafii deebii irratti gaafii gaafannaan deebisee gaafuma deebise kanaan ummataaf ibsa jee na dhorke akkuma waanuma inni dubbate kana hin dubbanne na dhorke. Deebi'e moo hin deebine kanuma qofa deebi'e moo hin deebine deebi'e moo hin kanuma qofa jechuu jira. Waanuma inni deebise kana kana jettee miti jeeyan dubbachuu na dhorke. Baasii ol deebisina. Kaalid biran jirtu Kaalis Kaalid Abdootitti mana dhiisee deemeemi. Deebisina. Hai. Har'a tokko tokkoon gurra qabee gagguruu taasisti tokko Abu tokkoon. Mu'aaz biran jirtanoo? Abu Mu'aaz. Salaam alaikum. Sagalee jira. Sagaleen jira. Hai. Alaikum salaam. Jira sagaleen. Sagaleen jira. Jira jira. Obbo gurra qabdee Jira. maal gabbuu miti adabadhu taa'iti mee sagaleen jira. Tokko tokko yaasee Maaliif kitaaba rarraas dubbata maaliif keessatti haaraa iyyamaa? dhufe. Gurra qabee gadi buusan jedhin kaan dhaadhin kaa kophaatu himu. Haala gurra qabee gabbuusaa miti bar gurra qabee uummata kanatti agarsiisaa Laa tamdax nafsak. Hai. Adabadhu naamusa si barbaachisa. Gadi Iki buusta jibda fiimboo fajjii namni of dhaadu maali? duruma Mamma bayaan mamma bayaan maali Of nagumaami? dhaadu sin barbaachistu jedhi tasgabbaa'eeti. Barneeti nama azaa godhaa jira malee. Akka ati Wayyaa. achirratti Abu baasu. Mu'aaz maaltu jira? Namni Yoom tasgabbiidha. takkaa ija dhiiraa agartanii miti naal dachaa tokko. Naasa waan ta'eef madaam naamusni illee barbaachisaa jalqabate. Bar takkumaan ija dhiiraa nagarre ol dachaa saaboo tokko na. Gaafii irra jira. Madad Of maali dhaaduun maaf tun eessaa dhufte ree? Amma ati dubbachuu hin dhiisaa bakka isaa buutee. Yoo ilmii qabaatte bakka isaa bu'ii dubbadhu. Aslu khaxaayaa salaasa. Alkibru walhizbu walhirsu. Dhaggeeffadhu yoo dubbachuu dandeesse dubbadhu. Yoo dubbachuu hin dandeenye immoo sumeyyaan naa ol dachaaf tokko tokkoon naa ol guurtu. لا تكثر الكلام إذا أردت إذا أردت الكلام لازم أن تتكلم بالأدلة بدون حجة لا تتكلم. Maasha Allah, maasha Allah. Abooti ammoo Arabiffaa likkitti beekta. Amiin alak. اصبر شوي حتى يرجعون يعني. Yallaa dubbadhu yoo kaati jechuun sumeyyaan naa ol dachaaf yoo dubbachuu hin dandeesse immoo bakka لا isaanii تكثر jira. الكلام. Sumeyyaa Maa of dhaaduu malee waan isin irraa dubbataa jirtanu hin beeku maali? Warra sila bara ati hin jalqabaan jirtu. isee deema asirratti hin argine Ati hin ani. jirtu bara amma eega isaan amma hin jirtu bara yeroo isaan dubbatan ati ibidda sirra deemaa ture nagarree bara. Ati hin jirtu bara Keef barute. yaani? Amma ol deebisi eenyu Abul Abbaas moo eenyu Abul Abbaas ol deebisi. Yoo dasti ni jiraata ol baasi. Wallaahi kijiba isiit. Eessaa dhufa maaman bayaan kuni? Abu Mu'aaz eessaa dhufee kee? Jecha isaan Isaan lachuutu dubbataa jira jirta waan madad. ta'eef. Isa ol Eewwa Abul baasuu? Abbaasii fi maama bayaanis ol baasi yoo jala jiraate. Baasi boonii jeena ol. Kana kan inni barbaadu. Ni kijibdi jechaa jira. Eenyu bayammoo. Ni kijibdii naan jedhaa ni kijiba ni kijiba. Sumayyaa dhiifama wajjin jalqaba irratti madadiin kun gaafii ustaada wal qaasim gaafatan Madadi. deebisuu Madadi. didee gaafii biraa Waa'ee gaafate. gaafii Osoo gaafii deebii biraa hin deebiin waa'ee Madadi. sanii bira waa sitti dabarmee hasaasaas jira. Dhaabbuun adad obsi. Namas dhaggeeffachaa Obsi dubbadhaa mee takka. la Viidiyoo kee la cufamee akka Miira daataan keenya keessaa akka bahi. neetworkiin keenya danda'utti la sumayya. Waa'ee alfula Sumayyaa ammaa ikki qabadhaa haasa'e jeen ishee. yalla qabadhu la wa Aya alfula Abul Abbaas ustaada ol wal baasi biraa mayyaa gad darbitanii ijoo. Egaa inni waan ati Abul Abbaas ol baasi la ustaada walli kutan qaata kutan isaan qaata kutan Abul Abbaas ol baasi Abul Abbaas hojii haasaa jira mawduu Abul bakka itti dhaabate Abbaasii miti gaafii dura gaafatamte maaliif hin deebifne booniyyeeti maayikii adad. qabadhu booniyyeeti mawduu akka isin Muhammad jirtu Bayaan tartiiba hin naan jirtu jedhi waan ani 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 wanni maqaa kiyya kana na yaamuu iddoo baanaat isin dhiisi maayikii qabadhu khalaas ati bar tartiiba keessa namni si galchuu jiru daraafaan. hisaaba keessa jirtu bar Okay, Haala anaa Abu wajji Bayaan. haasa'e shi'a. bar Anaa wajji haasa'e. afaan Hayyee anaa afaan wajji xaaraa haasa'e. Sumayyaa barbaachisa wajjin haasaa akeeka afur Madad Ammoo Muhammad Bayaan wajjin Abi mas. haasa'e ka. Madad. La la Okay, booniyyeeti haasa'e Abul anaa Abbaas ol wajji. baasi Abul Abbaas mawduu irra jirra bootaa Na itti wajjin seennee wajji yaadu hin naasiftu qoy. Ilaala rakkoon qabu. Yoo Abul Abbaas ol hin ba'u ta'e si wajjin Na haasawa. wajji haasa'e Abul maal Abbaas taate obboleessoo Abul kun Abbaas miyyoo xiqqaa madad wajji haasa'e gowwaj jecha madad jettee madad wala Osoo dhaggeeffannu sobuu mee tokko. wala Ayyee ayyee dhaggeeffannu. Sumayyaa. Abul Abbaas Ayyee. hin Sumayyaa jiru pilis yoo otuma daqiiqaan jiraatees ol hin nuu baasu. qabde malee naaf inni wajjin haasa'uu hin dandeenyu Isin daqiiqaan lamman nuu Abul qabde. Abbaas hin madad gaafii jiru. gaafatan Dhaggeeffadhu nu maayii qabadhu gaafadha. haala sana Sumayyaa walitti dubbataa jira. Calqii Ayyee maayii qabadhu Sumayyaan Sumayyaa waa dubbataa jira. islamaaniifus daqiiqaan Anaa qabaa fi anaa fi jette isin waan walitti ishiin dubbatu jettu jira amma calqii. dhaggeeffadhoo. Calqii Wayi. dhaggeeffadhuti. Anaa fi Sumayyaa walitti dubbataa jira calqii dhaggeeffadhuti. Yalla Sumayyaa maal? Yaa Allah. Isaan amma jette Isaa kana wantan ol tokko. baasuuf hin jiru kunoo waan Sumayyaa. dubbachuu barbaaddee ni dhaga'ama. Waan dubbachuu barbaaddee kunoo Abu Mu'aazis waan nan bira hin jiru natti fakkaata. Muhammad Bayaan waliin dubbadhu gaafii kan kee yoo qabaatte Muhammad Bayaan gaafadhu. Isaa wal falmaa. Okay. Abu dhaggeeffadhu Sumayyaa dhaggeeffadhu. Haay. Maamma Bayaan narra dawwalamaa jira dhiifama irratti cufaa godha. Hayyee. Maamma Bayaan Abul Abbaas wajjin haasofnee waa'ee Rabbiin bootaaf kallattii osoo hin uumin duratti jiraate moo hin jiraanne irratti deebisaa kannee deebisaa isaa kan nu jiru deebisaa kannee san booda gara gaaffiitti isaanitti dabaru jiru deebisaa inni kanneen san dubbannee achirraa hin itti fufaa bakka inni itti Ayyaa dhaabbate waa'ee sanirraa Abul hin itti Abbaas fufaa dhiisii siitii maayikii ati qabadhu yeroo gaa san hin jirtu maayikii ati amma qabadhu gaa ni jirta kana bar daqiiqaan booniyyeen kun nu ola qabi amma gaafadhu isa wajji booniyyeen kana haasa'an. badee Aayaa. irraa Akkana kana jedha badee gaafii dhaggeeffadhu namni madad gaafachaa jiru wal dhagayi wal dhagayi jechuu turani. Rabbiin otoo kallattii jahan hin uumin jiraate moo duratti hin hin jiraanne ka jiraanne jedhu natti fakkaata. eeywa Daqiiqaan nu qabi ahsanti anaa deebisaa fi ahsanti Sumayyaa. Haa yaa ishii daqiiqaan isinii qaba. Ayyee amma isaatiin na biraa 21:03 daqiiqaa 5 5 isinii qaba moo akkam? Daqiiqaa 4 4 qabi yookiin daqiiqaa 3 3 nu qabi. Okay daqiiqaa 5 warri jalaa gaafa daqiiqaan gahe daqiiqaan gaheera jedha dalagaatti hin jiramu waan biraa suftanii kaatanii suma nyaata akkanan jedhina. Ayyee gaafii madad gaafatee Rabbiin utuu kallattii jahan hin uumin jiraate moo hin jiraannee jedhe. Madad daqiiqaa kee ilaalaa Kallattiif dhaggeeffadhu. laa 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 kallattiif ji'a osoo hin taane gaafiin isaa rabbiin osoo waa takka hin uumin jijjiraate Eewwa moo hin kallattii jiraanne fi ji'aadha. Jihaa jahan jeetillee dubbatee Kalaas jira. Kallattii jahan rakkoo jeetillee jira. laal gaafiin gaafiin tantee gaafii Himee ati laa jira. dhaggeeffadhu gaafii namni Himee islaamaa jira. gaafatamuu qabu gaafii gartee Himee jira quraanaa fi gaa yaa hadiisa wal maamma. galu ta'uu qaba alee akkanumaan Yoo sammuu deebisuu hin sammuu teenyaan dandeenye fayyadamuu qabu. yoo Ani yeroon deebisuu sii hin deebisu laala dandeenye Sumayyaa ati Sumayyaa ati yoo daqiiqaan deebisuu hin naa dandeenye qabe nama achirratti biraatti kan haasawa. himu. Daqiiqaan Okay amma naa qabe. daqiiqaa Gaafiin sa'a inni 21 nu daqiiqa. gaafatu qabu quraanaa fi hadiisa irraa ta'uu qaba Sumayyaa. Lakki sammuu madadiinaa ta'uu akka jettu taate tuni rakkoo. Nama Gaafii biraa ati fidi Sumayyaa nama biraa daqiiqaa fidi. Kan bar naa Muhammad qabe. Bayaan jechuun Amma ilaa. kan bar jalqaba isaa Muhammad wajjin Bayaan haasawan jenne bar. atis Inni gaafii nama ilmii gaafatamuudhaaf beeku miti. eeyyamamaadha waan taateef qoyaa madad Aboomee maayikii Muhammad qabattati miyyaan Bayaan. haasawaa irti obboleessa wayi. Hayyee maal jette Ah. Sumayyaa. Ila isinis gaafii gaafatamuudhaaf eeyyamamaa taatanii ol baatan kunoo hundinuu Muhammad Bayaan King jechaa jira waan ta'eef akkuma maqaa kana bakka bu'aa akkana jedhee gaafate. Rabbiin otoo kallattii jahan fakkeenyaaf osoo waan takka hin uumin duratti jiraataa hin turree jedhee gaafate madad. Ahsanti. Hayyee nin deebisaaf hayyee dhaabbu daqiiqaan afaanuma irratti moo sa'aatiidha. Afaanuma irratti miti daqiiqaa 5 kana keessaa hin bahini garuu mata duree keessan irraa hin bahina. Hayyee daqiiqaa Gaaficha keessaa hin 3 bahin nuu qabi. walumaa galatti. Yaa daqiiqaa dubbadhu rakkoo hin qabu. Ilaalaa jira amma daqiiqaa 5 dubbadhu. Hayyee bismillah assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah wa alaa alihi wa ashaabi ajmain. Obboleessa keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin keenya azza wa jalla osoo waa hunda hin uumin dura osoo waa takkallee hin argamsiisin hin uumin dura jiraataa ture moo hin turree jedhe. Na'am jiraachuu Rabbi keenyaa itti amanna. Wujudummaa Rabbi keenyaatti amanna. Ammoo bakka tana jiraa as jiraa irraan beeynu. Tana quba qabaadha lala. Rabbiin osoo waa takka hin uumin eessa ture jiraachuu itti amanna. Garuu bakka tana jiraa as jiraa fi as jiraa wanni nuuf hime hin jiru. Tana quba qabaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osoo waa takka hin uumin dura jiraachaa ture. Lakki Osoo waa takka illee hin uumin Rabbiin keenya jiraa akka jiraachaa ture namu itti amana. Garuu immoo ofuma isaatiif baada erga dachii fi samii uume ilma namaa kana hundallee uume makluuqa isaa kana hunda uume dachii fi samii qadirii guyyaa ja'a keessatti uumeeti kunoo ana arshirrattan oltee ofiin jedhe. Waan Rabbiin ofiin sabachiises ni sabachiifna. Waan Rabbiin ofiin dubbates ni dubbanna. Maayikiin banatin daqiiqaa kiyya irratti. Mawdu'a Please keessan maayikiin beektaa. banatin. Laa mawdu'a Daqiiqa keessan mata beektaa. dureen kiyya asuma obboleessoo daqiiqaa kiyya irraa hin Laa bahin mawdu'a hin banatin. Wayyi maal taate obboleessoo akkam fedhetti tanaasaa wayi saatii tiyya. Duuba Rabbiin Daqiiqaa keenya sadi waan subhaanahu wa ta'eef ta'ala osoo waa takka hin uumin madad dura rakkoo eessa qaba dubbatu achi jiraachaa booda ture. dubbattan. Jiraachuu jiraachuu Rabbii itti amanna malee bakka tana jiraa jennee hin amannu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ofii isaatiif kunoo dhufee dachii fi samii baada erga guyyaa jaha keessatti uumee booda Qur'aana keessatti Ar-Rahmaanu ala arshi istawaa jedhee dubbate Rabbiin bakka torba irratti nuti Muhammad yeroo Bayaan haasofnu istawaa Qur'aanaa fi hin jedhin hadiisa kaa. haasofnu. Istawaa miti kan inni si gaafate. Muhammad Bayaan itti siin qaba Gaafummaan daqiiqaa tunuu kan maaliif itti dabalatta. gaafatamtee duubati Qur'aana irraa dhaabbu kaatu wayi Itti laala itti aqidaa deebi. kiyyan feete Itti siifan dabala siifan dabala laala siifan dabala daqiiqaa kee uummanni illee si caqasaa jira. Daqiiqaa akka feete fudhatte. Inni istawaarraa sin gaafanne gabaabumatti si gaafate bara. Amma Obboleetti istawaa dhiisi. obboleetti obboleetti dhaggeeffadhu ilaa osoo waa takka hin uumin dura jiraachaa Obboleettii ture moo miti hin jirre Sumayyaan obboleettii maama biraan hin jiraatuu qabdu isaa obboleettiin itti jiin amanna. gaafii mawdu'a deebisi. Obboleessa dhabdee misiin kan biraan obboleessa godhatu. Hayyee mee Gaafiis mee maayikii irraan gaafatamte qabadha hayyee mee deebisi. haasa'e. Waa'ee istawaan haasa'in gaa khalaas. Inti nu أول مرة أنا قلت لك يا حبيبي nuuf bani mee أن درست koomentii. ستي مبرة قدري تي دران ستي مبرة Hayyee سيبيا haasa'e خان مورد haasa'e. بكرة Fudhadhe gaafii xiyya Waliin illee jira lolinaa gaafa koomentii mee madad bani waliin sumayya. lolinaa. Muhammad Bayaan walaa caqafnu madad waliin lolinaa. Isin wal loluuni أوكي uummanni kun سمية taa'ee isin قافين caqasaa jira. قافل دنا Koomentii ديبسين bani قبل bani Gaafii kan sumayya kee koomentii dhaga'eera bani madad. bani. إيه Gaafii نادي kan بسين kee قافل dhaga'eera madad rakkoon qabu qo'imuutu أيوة godhadhu. Ilaa أيه Muhammad Bayaan ka jedhee Rabbiin otoo waan tokko hin uumin duratti jiraataa turee siin jedhe madad. Siin deebine kun? أكزي هاي دقي فداك Hayi. Akkas أكز jedheen أنا قافين maali? كيا أوكي Haya أوكي ol ta'iinsa ربين rabbii immoo madadis hin mormuu Muhammad Bayaanis hin mormanuu namni mormu hin jiru. Hayi. Mormee jira hin mormu hin jin obboleettii xiyya qaalii dhiifama mormee jira achi hin geenye dhaabbate isaa wajjin أيوة jira. إتيا Isaa wajjin واي haasa'e. استوادا لا واي استوادا كانت تبلينا كيسا سوين واي استوا اتدينا استوت ندرو أم فيجين جر أنكسين جي ربين kallattii jahan osoo hin uumin duratti jiraate moo hin jiraannaan jiraate arshii karsiyyi dachii samii kaaba kibba baha dhiha kana osoo hin uumin duratti rabbiin jiraate moo hin jiraannee jennaan jiraate jette sah Kallattii mee mama ati bakka kallattii kanan si gaafadha. Kallattii hoggaa jettu kallattii rabbii kallattii jechuun marsitu beektu baantamoo. Kami kallattii jechuun beektu kami kallattii itti jechuun feetu. ol kallattii olii osoo hin No no uumin no please. La kallattii la la gadii la. osoo hin uumin La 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 kallattii la mirgaa gaafis bitaa gaafadhe. osoo hin Kallattii uumin hoggaa jettu kallattii isaa marsitu يا حبيبي moo يا حبيبي يا حبيبي لو اس لا لو osoo waan an siin jiru kan narraa fahamte deebisi bareedu gaa. ana keessa hin jee kallattii jahan kallattii jahan Barsirraa hin la la beektu la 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 bar kallattii kanan si gaafadhe la please la dhaggeeffadhu gaafni dhiyeessee baa galtu. la kallattii Kallattiin jahan hin ati beektu kallattii jaan ati dubbatte tuni. Mee Sumayya afaan namarratti deebisiif jeen kallattiin ati baantu kallattii rabbi marsitu moo tami jijjiirme. Kallattii rabbi marsu kallattii nani mutana malee tabiraati dhaggeeffadhu kallattii jaan siimu siif hin hima kallattii jaan na gaafatteemi afaan warra siima dhaggeeffadhu kallattii jaan na gaafatte kallattiin jahan kallattii gadii kallattii olii kallattii mirgaa kallattii bitaa kallattii kaabaa fi kibba jechuudha kallattii jahan jechuun tana kallattii jahan kana osoo hin uumin duratti jiraate moo hin jiraanneedha gaafiin jiraateedhaa mi deebi'aan moo kabiraati Okay, okay, kallattiin ati baantu kallattii rabbi marsi marsitu moo ka inni marseen. Kallattii amma sitti maa jiru tana dhageessu bar kallattii jahan siin jiru toolii Bar'ee kallattii olii kallattiin jaa fi gadii kallattii fi gadii lallabbaa fi asii fi achiin tun tarabbii marsitu moo Sumayyaa deebisi jeen laa tarabbii deebisi marsituu deebii miti bar kallattii maaliif sitti hin maa jenne wayi. Ustaaz Muhammad kallattii sitti Bayaan maa keenya jira bar gaafiidha gaafiidha. Kallattiin jaan kun osoo hin uumin hin jiraannedha Sumayyaa gaafiin isaa bar kanuma. dhaggeeffadhu barlaa kallattiin la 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 Sumayyaa. Namni tokko yeroo gaafii waa gaafatu kallattiin inni haasa'u tun kallattii Rabbiin marsitu gaafi Sumayya. Marsituu maal Habiibi. kallattii jaan isinii himaa jirami isin Kallattii lamaanatti jaan hin wal beektu faamaa sitti himaa jira turtan. bar kallattii jaan tana tana Kallattiin sitti himaa jira bar. jaanummaan inni haasa'u tun ta Rabbiin marsitu gaafi. Laa jechuun sitti himaa jira bar ati akkati sammuu keetii fi beekumsa ati qabdu yoo ka rabbii ka rabbii keetiin ka marsitu taate maarif hin beeku ani yoo rabbii ati qabdu marsite hin beeku waa. Kanaaf an kallattii Hayyee moo tana obbolee sani jee sitti madad himaa jira walumaa galatti. madad madad gaafii Har'a tan kee kallattiin tana jalqaba sani irratti jee sitti himaa Rabbiin jira. osoo waa hunda hin Kallattii uumin jahan dura tana osoo dhaggeeffadhaa hin dura laala. duratti jiraate moo hin jiraannedha. Obboleessoo gaafii tan tee laala obsi dhaggeeffadhu. Rabbiin osoo waa hunda hin uumin dura jiraachaa ture moo hin turree naan jette. Ee obboleessa kiyya jiraachaan ture siin jedhe. Duuba ree gaafiin